Saayidoo fi Sumayyaan haadha manaatii fi abbaa warraatii hin beektan jedhee yaada. Baay'ee gaa'ela guddaa keessa turanii ያው አካ አመንታ ሙስሊማቲቲ ባናግሪኝ ነው ተረጋጊና እናውራ እስኪ እንደ አረባ አለ ምንድነው አንቺን ከልባ አመሰግናለሁ እንደዚህ ፌር አይደለም ወላሂ ነይ ብለሽ የጠራሽኝ እንደዚህ አይ እንደዚህ ነቀልድ ነው ምን ሆነሽ ብሩ አውሪኝ እስኪ ብሩራት ወሬ ደግሞ ሲያስጠላ በእናታችሁ ነው እኔ ማስጠላው አይ እኔ ማስጠላው እንደዚህ አውሮብኝ ያስጠላሻል ምንድነው በእናትህ አቃለው እንደማጠይኝ እስኪ እናውራ ለማንኛውም በጣም ነው ማመሰግነው ሳይዞር ብሩ አሁን ደግሞ እሺ ተረጋጊና አትይ ወዴት አትንካኝ ሲሲኒ አንዴ ማለት በጣም ነው የማመሰግነው ግን በጣም ብዙ ማታውቂው ነገር አለ አይደለ ምናልባት አንቺ በቪዲዮ ብቻ ሳይሆን ይሄ ከቪዲዮ ጀርባም ብዙ ነገር አድርጎኝ እንዲህ ስታይ ሰው እንዳይመስልሽ በቃ ተረጋጊና ፕሊዝ ቁጭ በይና ማለት ታስወጭልኛለሽ ወይስ ልውጣ አረባላ እንደዛቸው ኩይስቱ ከና ወርኝ ይወጣለው ችግር የለውም ተቀምጥ ታጥለኛ ወደ ዘይድ ዘይ ነቁጥሽ ይቆይ ቁጭ በይና ወርኝ በቃ እዛ ተሻሽተ ለመርከው ነከለ ምን ወርኝ ሻነካሽ ቁጭ በይና ወርኝ ሳይዱጣ እኔ ለምን ቢራሳከን ዋው ገባሽ አይደል እኔ ላንቺ ብዬ ቃል ስለገባውልሽ ውጪ ላንቺ አዝኝ ነው እንጂ በህግ አካል አምጥቼ ሰው መጠየቅ ልጆችን ማሳየት መፍት ካሜራማን ውል ዌልካም ቱ ባክ ሪላክስ ቱብ jirtu akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa keessanii bakka jirtan nageenyi keessanii haa ta'u jecha har'a dhufeera relax yeroo hunda si wajjin ta'a isinis akkana jajjabeessitan abdiin qaba jedhee yaada relax tu filannoo keessan haa ta'u har'a maa dhufee nan dhufee yesay maa dhufee Saayidoo fi Sumayyaa yakkanan dura isaan irratti reakshinii tokko tokko hojjetaa ture. Har'asi sababuma saniif as deebi'ee jechuudha. Maalidha? Saayidoo fi Sumayyaan haadha manaatii fi abbaa warraatii hin beektan jedhee yaada. Baay'ee gaa'ela guddaa keessa turanii yaw akka amantaa musliimaatitti dhiirri tokko dubartii 8 fuudha natti fakkaate. Hin beeku maybe akka natti fakkaate. Hawwii አዩ ማነች እቺ ማን ሃራ ተቀ ቤዛ ኦርቶዶክሲ መጥፉዴ አዩን አማንታሺ ኦርቶዶክሲ ዳ ቤዛን አማንታሺ ፕሮቴስታንቲ ዳ ኩወን ሙስሊማይ ይችላ ማሊ ፉንትኒ በቃ ወሊንጌ ይችላ ዋቅ ሁንደራ እነ ወርገቹ ወርባዳ ማልጀራኒ ከደና ኦርቶዶክሲ ሚሌ kunle kami akka dhugaa ta'e barbaadu natti fakkaate dubartii hunda amantaa garaagaraa irraa fuudhee jechuudha Saayidoon. Yeroo tokko tokko nuti akkatti yudhamnee maraataa jirra inni filannoo ni fuudhaa jechuudha. Filatee jechuudha akka barbaadetti taana fuudhaa kan fuudhaa ayimmachuu bannaatis sittaa toluu dhiira kufu waaqa. Kanaaf har'a maa dhufee Saayidooni mootii dubartootaati. Mootii dubartoota yeroo jennu afaan qofaa miti hojiin agarsiisaa jira jechuudha. Kanaan dura malee reakshinii tokko tokko irratti akka dubbataniis koomentii ilaala. Sumayyaa King jedhaa turani. Sumayyaa dhugumatti nama cimtuudha dubartii. Baay'ee bareeddi dhuga. Saayidoo isheen haadhiis jechuufi. Iqirtaa. Saayidoo maal jechuu barbaada? Sumayyaan baay'ee ajaa'iba baay'ee bareeddi. Dhugaa sitti himuudhaafi namni akka Sumayyaa hin jirtu jedhee yaada. Baay'ee bareeddi. Amallishis namatti tola. Beeku akkaataa ishii dhiiftee tanniin karaa deemtu irra fiiddu naaf hin galle ana. Maybe sanniin keessaa kan bareeddu inni sin jedhee yaada. Yaw ayyuun hin bareeddi garuu isheen gaa'elaaf hin taatu. Bultiidhaaf dubartiin taatu. Antana maanne mucayyoo ammaa kunis mucayyoon kunis tasgabbooftuudha maan jettu. Intaati itti aansee ደግሞ hawwiinis shumaan jettu kuwani ayyuunis hin taatu beezaanis hin taatu kuwani sarrazii jechuudha keessaa baasi yookiin gorsa namaa kan dhageeffattu ta'e lakki amantaa qeeqee uffisuu hin taane si galee miti jechuu barbaade tunniin uttaalti surree godhattee daandira deemtu hudduu ishee agarsiisaa kaanii kan irra deemte jaarsan huddii ishee otoo ilaalu oolu so maal gochuu qabdaa? Hawwiin daa'ima waan taateef homaan agarree gammaa dhiiraa homaan agarree waan ta'eef
dafiiti itti qabi waan sanii itti aansuudhaanii waan eenyudha Sumayyaa gadi lakkisin dhugaa. Sumayyaa araarfadhuutii luka jala kufiiti waan isiin jette gochuu dandeessaa jechuudha Saayidoo. Yoo gorsa kana maa dhageeffattu ta'e. Namni si gorsuun jiru qoy ante maal taate ante wayini. Nama akka Sumayyaa kana dhiiftee ati dubartii kushumee kana irra deemta ante. Kanaaf hordoftoota keenya wassaameen welcome to back. Highlights. Yeroo hunda si wajjin jira. Yoo viidiyoo kana jaalattan subscribe like gochuun na hordofaa isin jedha ani yeroo hunda waan gaarii qabadhee isin dhufa wasaamee na dhufee Saayidoo fi Sumayyaan araaramtanii osoo tokko taatanii baay'ee jaalanna nus akka nama tokkotti osoo araaramtanii haadha ijoolleetii kophaa ishii daa'ima guddisuun ulfaataa atis qarqaaruu qofa osoo hin taane bira deemtee waan tokko maaneej gochuun dirqama sirraa eegamu jechuudha. So what jechuu barbaade wanti gochuu qabdu. Ayyuus ofirraa arii maaliif deebitee maasitti dhufte dura maasirraa deemte amma asitti deebite. Naaf hin galle hin danda'u jechuu siishti moo akkamii kan keessa qammastee kan biraas qammasuuf deemte ulfa jechaa turte san fudhatama akka hin qabnetti qabiti ulfa ishii sana osoo hin taane amma kan barbaannu haadha manaa kan kee tan jalqabaa sanii seeraan horadhuu wajjin jiraadhu isin jala Saayidoo itti aansuudhaan hawwii gadis lakkisuu qabdu. Hawwiin hin bareeddii xiqqoo ishee amala isii fitfitti jechuu jaallatti ishii yoo irraa galchiteen ta'a gadi qabiiti waan kennituuf kenni jechuudha hin kenneef. Yoo kitaabota seeraan waraanteef jettee ishiin hin tasgabboofti waan ta'eef mucayyoon tun hin tasgabbooftudha garuu gadi qabdii kenniteef natti fakkaate. Kanaaf maal jechuu barbaanne viidiyoo tokko ilaalee ture viidiyoo kana hundi keessanuu ilaallee walitti deebina maal akka ta'e Sumayyaa fi Saayidoon akkaataa itti walitti fidan jechuudha. Mucayyoon mana real estate gurgurtuun fiddee sisteemaan Saayidoo qulqullumsiiftee jechuudha viidiyoo waraabaa turanii ishee inda'uun bo'aa turte. Kanaaf viidiyoo kana ilaallee walitti deebina wasaameen kallattii gara viidiyoo keenyaa ሪላክስ እኔ እንደዚህ ነገሩ የተካበደ አልመሰለኝም። በጣም ይቅርታ። ስለዚህ እንደ ሴትነት ብታግዢ ደስ ይለኛል። ለብቻ እናወራዋለን። እኔ አምሻለሁ እዛ አሁን ባለው። እሺ እንኳን ደህና መጣሽ። እንኳን ደህና ቆየሽኝ። ሰላም ነው? ደህና ነኝ። እንዴት ነሽ? ሰላም አለን አልሐምዱሊላህ። እንግዲህ ያው ባለፈውም ካስታወሽ መጥቼ ነበር አረሳሽኝማ? አዎ ባለፈው መጥቼ ነበር። እንግዲህ አሁንም ደግሞ ያው ደውለሽልኝ ነው የመጣሁት። እንግዲህ ስለ የደወልሽልኝ እንግዲህ ነግርሻለሁ። ካሜራ ይዤ ነው መጣው ምናምን ብዬሻለሁ እና ለኔ እንደነገርሽኝ ያው ለልጆቼ ለመግዛት ነው እንደነገርኩሽ ማለት ነው። የተወሰነ ቦታ ገዝቻለሁ ግን ቤት ማለት የመዝናኛ ማዕከላች ባስቀመጥኩት ስልክ የምትረከበውን 141 ካሬ ቁጥር ያለች የለመነች አይደል? ልጅ ብለን አይደለም እኔ ተነፋፍቃችኋል ብለን ሲሲኒ አንዴ ማለት በጣም ነው የማመሰግነው ግን በጣም ብዙ የማታውቂው ነገር አለ አይደለ? ምናልባት አንቺ በቪዲዮ ብቻ ሳይሆን ይሄ ከቪዲዮ ጀርባም ብዙ ነገር አድርገኛል። ካሜራማን ሁሉ ከሰንጀሪ በጋ ካላምጪ ሰው ልጆች ማሳየት መፍት ማለፊ አርጋጅር ተላኩማ ቪዲዮ ረቲ አኒ ጀጀረቲ ዱበርቲን አከሲ ኢኒ ጀቱልን ታቱ ይታ ኢኒ ዲሲቲ ሙጫፍት ገልጪ በቃ ምንድነው አንቺ አታስ እንትን በይ በቃ ልጁን ውሰጂውና ዝም ብለሽ አስለፍልፊው ልፍልፍልፍ አትበይ። በቃ እሱ ይፈልግሻል ታረቂና አብረ መኖር ትችላላችሁ መቀጠል ትችላላችሁ። እሱም የዛኔ ያንቺን ድጋሜ ሲቀምስ ወደ ራሱ ይመለሳል ልጅ አይምሮ ይመለሳል። አንቺ ደግሞ ትትትት ስላልሽ ብቻ አይደለም እሱ እኮ እየቀየረ እንደፈለግ ወንድ ቢሄድ ወንድ ምናምን አትበይ፣ እንደዛ አትበይ። ተቀባይነት የለም እሱ ምክንያቱም ወንድ ቢሄድ ወንድ ምናምን አንቺ ለምሳሌ የልጅ እናት ነሽ የማን ምስት እንደሆንሽ ማንም ያውቃል። ማንም አንቺም ሊያገባሽ ፍቃደኛ አይደለም ማንም ሽማግሌም ቢሆን አይደረግም። ስለዚህ አንቺ አርፌሽ ባለቤትሽን ጥብቅ ብለሽ ያዢው ይገባሻል ብዬ ያዘ ወንድ ቢሄድ ምናምን አትበይ። አሁን ወጣት ቢሆን እነሱ ወንድ ቢሄድ ያው ልክ ነሽ። አዩ ሜዳ ሌላ ሰው ማግባት ትችላለች፣ አዊ ማግባት ትችላል። ቤዛ የምትባለው ቤዛ ምንድነው? ቆይ አቃማ እኮ ምንድነው? ቆይ አንዴ ሙስሊም ትሆናለች፣ አንዴ ኦርቶዶክስ ትሆናለች፣ አንዴ ምናምን ሆነ ግራ ግብት የሆነች ልጅ ነች። ባያችሁ እስቲ ቪዲዮ ካስላሉ
Imaan gootu bane barbaada. Taa'anii isaan barbaada. Dhugama siin jedhaa jira. Kolfachi. Kolfi bilbilan. Bilbila maaliif hin kaasne maaliif kasuu keessan bilbilu? Isaa yoo sida mee maaliif bilbila biraatti natti bilbiltee jettee yaaddu ati lakka. Kun barsiin jedhee maal ta'a? Iyyaalu kushaar hin deemu. Haa isa wajji bulta. Ani si wajji bula. Ani illee si wajjin bula maal kadde. Nu wajji moo? Maal jechuudha? Bakka akkasi kaa. Maaliif na dhiiftee deemta torbaan takkaaf. Haa. Ammallee na dhiiftee hin deemuuf taata. Maal rakkoo gaa beenu amma wanti jedhiitu. Beenu amma. Amma baniiti. Torba takkiitti qofachi ta'e dhufa uffata afillee shaanxan naannan dhaqee. Si jamaraati. Beezaa fi Sumayyaa walii galanii waan asitti dalagaa bayan beetu ati ijoollee argadhaa jaartitti argadhaa jetteetiin achi teetta callifteetu maal. Bakka barbaadu na dhoofte barbaadu manaan aariite barbaadu na jeefte uummata akka waan godhuun qabu garuu bakka meeshaaleen hin jiru silkiin keelleen jiru qulfiileen qabu. Sadiif as ta'aa jira maa kana dura an alatti hin argineetiin beekta maaliif ala teettaa jetteetu nan gaafattu. Maal jechuun meeshaa isa gurte immoo? Arabiyaalleen hin jiru wanti hundi hin jiru mana keessa. Arabiyaan maali? Majlisuma? Hin jiru mana keessa. Akkam ta'e? Meeshaan hin jiru fe'atanii hin jiran. Fe'anu fe'ate? Atee sadeeti? Ani maa namtittiin takka dhuftee balbalanatti dhodhooftee mijattiin na jalaa feentii dalayeeti bishaan naa kenni birrilee waan itti bitadhuun qabu naan jennaan bakka ashi jedheeni si gargaara jedheeni wajji deemeetiin yeroo gara manaa deebi'u mana keessa manni qullaadha wanti takka hin jiru mana keessa. Isaa kana awwii fi ayyuu soofii qulqulfeessa. Ati kan farima saayidoo ittiin maxxanmattee Sumayyaa ittiin dhungattee ana dhungachuu edda araabannaati. Maalis yaa dhungatu hin jedhu. Hiji dubartii akkana hin barbaachisu dubartii kana dhiisuu maal inta kanaa akka dubbattu safuu wanti jedhu hin jiru safuu mibbaan nagarii lamda anji asirra baateeti afaan ishii dhungattee kan farii ishii dhungattee ananaam jette maraattus yaa dhungatu anji waay guud waay guud waay guud oh my god oh my god maal dhageenya bara kana keessa wanti dhageenya hin jiru jechuudha. Safuu wanti jedhamu bakka hin jiru jechuudha biyya kana keessatti. Nu saalfachiisina. Fakkeenyaaf Sumayyaa dhungatee osoo meeshaa isiillee gadi jedhee dhungatee otoo waan barbaade luka ishiillee osoo dhungateeti mirga qaba jechuudha Saayidoon. Mirga qaba dhugaa. Afaan ishiin dhungattee siji si'uun dhungataadha afaan ishiin dhungattee ishii dhungataadha beekama. Lammataan akkasitti deebi'uun mirga hin qabdu waa'ee Saayidoo irraa mirga hin qabdu jechuudha. Inni akka barbaade si wajjin ta'uu danda'a garuu ati isa wajjin akka barbaade ta'uu hin dandeessu jechuudha. Eenyullee si hin eeyyamu jechuudha. Kanaaf atis isa beektee dubartoonni keenya safuu keessan eegaa. Safuu keessan bakka dhiirri tokko eega isin hin barbaannu jedhe. Nu isin barbaannu eega jettanii isin maaliif akkas isin gugguba bakka. Dirqama miti bakka isin barbaadu eega jedhee bakka dee. Dhiiratu dhabame moo guute dhiirri bara. Safuun cabsina maal of gadi buusaa ta'e waagaa keessan gadi buusina. Gatii keessan gadi buusina dubartoonni. Isin yeroo hunda nama dhageettan. Dubartii yeroo hunda dhiira mataa ishii irra gaddeemuu dhiira ishii arrabsu barbaadde dhiira isin kabajine barbaadde maali? Dhiirri hin dhabamne bara yoo dhiira heeruma barbaadan magaalaa keessa gara baadiyyaatti gala dhaamsa kana fudhadha. Dubartoonni dhiirri magaalaa keessa jiru gaa'elaaf isin hin barbaadu. Isin maal gootan baadiyyaa galaatii baadiyyaa keessa dhiirri qonna qotee isin nyaachisu guute. Isaan bira deemaatii isaa wajjin gabaree ta'aatii isin jaalataa luka isin dhiquu danda'a. Kan magaalaa dubartii kaanii kan barate waan ta'eef irraa fagaadhaa baqa. Kanaaf isin beektanii isirraa of eeguu qabdan. Wanta jechuu barbaadu kanuma. Kanaaf hordoftoota keenya waassaameen. Hey hey hey. Waassaameen nan dhufee. Hello welcome to back. Relax. Yeroo hunda si wajjin ta'a akkan dagane subscribe gochuun like gochuun dagatinaa yoo viidiyoon kun isinitti tolee jiraate like godhatiin wajjin ta'a isin jedha relax. Bum kallattii mangara ani isin jedha yeroo tokko xumuruun duratti viidiyoo kana dhageeffannee walitti adeemu. Mee bagzaaber isti viidiyoo kana dhageeffannee walitti adeemnu hundi keenya viidiyoo jalqabarraa viidiyoo kana haa dhageeffannu. Viidiyoo dhugaa baay'ee na ajaa'ibe. Addunyaa kanarratti wanni dadhabamee dhiira qalloodha. Dhiirti qalloon jechuudha. Dhalaa heerumtellee bultii keessaa baasaa jirti. Dhalaa hin heeruminillee akka isin hin heerumne godhaa jirti. Kanaafuu dhiirti qalloon bakka argamtetti dhoomtee ajjeefamuu qabdi.
dhiirti qalloon bakka argamtetti dhiifamuu qabdu dhoomtee ajjeefamuu qabdi jiruudhaan hin malle dhiirti qalloon na biratti dhiirti qalloon jiraachuudhaan hin malle saniifuu dhiirti qalloon akka ajjeefamtuuf namuu tattaaffii godhuu qabdan bakka jirtan hundatti jechuudha namuu tattaaffii godhuun isinirraa eeggamaa labsa kana anaatu dabarse. Sanaafi bari keessa seexanni si haadha. Maaltu waan taane fokkiftuu. Dubartoota fokkiftuu akkanaatiif iddoon kennu ani qallaadha. Qallaa kiyya ta'uutti dhamboonaa nama qallaa ajjiisaa manaamin arlama nyaam fallugu kanaafi. Wantoonni dagatanaa yoo jaallatan viidiyoo kana jechuudha. Ani yeroo hunda si wajjin ta'a. Isin deebinee jirra. Deebinee welcome to back. Bum kallattii maan gara maal isin jedhaa? Nagantaa fayyaa ta'a isin jedhaa isin kabajinaa. Relax.